Guyyaan har'aa Janawaarii 16 bara 2026 lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin kan biyyoota 14 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Kaanaadaa, Doolaaraa, Awustiraaliyaa, Doolaaraa, Kuweet, Diinaara, Dubaay, Diraama, Saawudii Riyaala, Kaatar Riyaal, Joordaan, Diinaarii fi kanneen kana fakkaatan qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa Waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii obboloonni na gaafataniin deebisa. Tokkoffaarratti gaaffiin obboleettiin tokko na gaafatte Dubaay diraamni 1,200 doolaaratti yoo jijjiiramu meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Doolaaratti yeroo jijjiiramu doolaara 326 tuqaa saantiba 75tti jijjiiramaa siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin inni lammaffaan Joordaan diinaarri 350 Dubaay diraamiitti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Dubaay diraamiitti yeroo jijjiiramu 1,813 tuqaa saantiba 01tti jijjiiramaa siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin inni itti aanu isintu soba moo googiliitu sobaa? Ani hoo yeroon sarchi godhee ilaalu 46 naaf baasee jettee obboleettiin gaaffii kana na gaafatte. Nuti isin sobnu googiliin isin sobuu akkaataatti sarchi gootee ilaaltu sirreeffadhu siin jedha obboleetti kiyya. Anis miidiyaa garaagaraarraa wanti nan ilaaluu fi wanti nan sarchi godhee baasu tokko hin turre. Garuu yeroon akkaataatti sarchi godhan sirreeffadhu inni dhugaan saanaaf bahee siin jedha obboleetti kiyya. Siif galeera jedheetanii yaada. Gaaffiin inni itti aanu immoo obboleettiin tokko nama maallaqa nuuf ergu nama amanamaa yoo beekte natti himi obboleettiin jette. Nama maallaqa ergu hin beeku siin jedha obboleetti kiyya. Kan biraan immoo Ameerikaa doolaaraan kaffalama kan Beerut obboloonni na gaafattanii Ameerikaa doolaaraan isinii kaffalama waan ta'eef Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha. Akkasumas Joordaan kan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 135 tuqaa saantiba 93 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 79 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafa ooleetiin jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 126 tuqaa saantiba 58 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaarri tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 253 tuqaa saantiba 08 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sternii tokko 207 tuqaa saantiba 97 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin paawundi sternii tokko 205 tuqaa saantiba 90 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sternii tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 219 tuqaa saantiba 23 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 180 tuqaa saantiba 37 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankii yuuroo tokko 179 tuqaa saantiba 98
sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 188 tuqaa saantiba 84 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 155 tuqaa saantiba 05 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 02 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 614 tuqaa saantiba 83 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 42 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 98 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 42 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 35 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 02 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 55 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 25 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 266 tuqaa saantiba 36 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 500 tuqaa saantiba 96 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 491 tuqaa saantiba 14 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 60 tuqaa saantiba 18 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Indihaadha. Indihaa rupiin tokko 2 tuqaa saantiba 07 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Indihaa rupiin tokko tuqaa saantiba 68 sharafamaa ooleetiin jira. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa guyyaa kaleessaarra xiqqoo gadi bu'eetiin jira. Saantiba muraasa qannaseetiin jira. Kan akka hubattaniin isiniin jedha obbolaa kiyya. Amma xumura qophii kanaattiin wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.